wantoota maamiloota keenyaa Edmontonii fi naannoo ishee kan jirtanii maqaan koo Tamasgeen Mokonnin jedhama. Kanaan dura Norwood Convenience Store kan qabnu ture 95 fi 110 irratti. Amma immoo Itoophiyaa Community fuula dura naannoo masgida bakka ijoolleen itti quraana qaraatu sana fuula duraanii dukkaa haaraa, istoora haaraa banaatti jirra. Istoorri hin banamin jira ji'a kana keessa banuudhaaf turree, garuu haala yeroo jiru kanarratti sodaannee maamiloota keenyaafis maamiloota keenya baay'eenis of eeggannoo manatti galanii waan jiraniifi nus banuu fi ofii keenyaafis maamiloota keenyaafis sodaannee jirra. Garuu ji'a sattaanutti hin banna jennee beellama qabannee jira yoo Waaqayyo jedhee. Kanaafi kana gidduutti garuu namoota keenya wanta isaan barbaadan tokko tokko waan qabnuufi bilbila keenyaan bilbiltanii bilbilli keenyaa 7 8 2 6 8 2 5 6 irratti nu argachuu dandeessu. Adireesii mana keenyaa immoo 1 5 5 6 15 istiriitii jedhama. Kana bilbilaanis yookaan nu bilbiltanii nu argachuu hin dandeessu. Wantoota tokko tokko waan nu gargaara jennee akka aadaa keenyatti biyyatti itti gargaaramnu waan akka baala baarzaa fi yookaan warri naannoo tokko tokkotti akaakiltii jettanii waamtan jirtu, baala akaakiltii jira, wayiraan jira, qoraasuma jechaadha mana keessatti waan aaru, ixaanni garaa garaa nu bira jira. Isaan kana mana keessan keessatti aarfachuudhaa fi bilbiltanii nurraa argachuu dandeessu. Akkasumas qeenaaddaam, sanaa fiica, xiqur azmudii, ciisaa ciis kan jedhamu immoo kan aaru jechaadha. Isa kana dhaachaadhaa dhuftanii bitachuu hin dandeessu. Qolli bunaas jira, asharri jechuudhaa yoo barbaaddanii kan kana kana. Fakkaatan jira. Bilbilaanii nu bilbiltanii dhuftanii waan barbaaddan bitachuu ni dandeessu. Isin tajaajiluu dandeenya jechaadha. Baay'ee galatoomaa ulfaadha. Rakkoon kunis darbe guyyaa tokko immoo hundumti keenya nagaadhaanii hin jiraanna. Rabbi nu gargaara. Waggootan 10 darbe immoo warra na cina dhaabattanii, warra na dhuftanii, tajaajila keenya argachaa turtanii, warra kastamara keenya turtan hundumti keessan ulfaadha. Galatoomaa. Guddaa galatoomaa. Ammas immoo abdiin keenya isinumaan abdannee bannee jirra. Jaalalli keessanis nu gadhiisuu didee kun iddoo biraatti immoo haaraa gonnee banaa jirra. Dhiyaadhaa. Waaqayyo isin ijjina ta'u, Waaqayyo isin gargaaru, rabbiin isin eegu.